kan darbeef madaan keenya nu qoorre jaarsummaa zabishee garbaa mormarraa mursiisee waraana taaddee birruu harkaa bittinneessee hayyuuf goota keenya hidhaatti goorsisee bara gabrummaadhaa samitti dheeresse. eenyutu wallaale abshaalummaa keessan warra qaraan qara muru. Dacheen Oromiyaa jiitu magariitu ilmaan ishirra dabrees kan ormeerra nyaatu dhageessus dabarsii himiif warra gantuu Oromoon sanyii goota malee kafuufadhu. Oromoon sanyii goota malee kafuufadhu. Mabsiin gaddisiisu garaan kee maanna bu'uun barataan garmalee daa'imnis yooduu ajjeestee barataa ajjeestee goototaa akkamiin sammuun kee wayyoo gammachuun jiraata saamsistee sabaa kee qalchistee lammii kee. Mana dayesa wayo Maria de garangi Tumbile summa Pagum shiwana fto Halluga bes isu Tubi kanana fto Uma basna male Nuguma sinyano Harga walaga bane Nakabile somno Basna malee nuguma sinyano harga warga banee naga wada omno. Gaafiin keenya gaaffii maaster pilaanii qofa osoo hin taane gaaffii mirga abbaa biyyummaati. Maaster pilaaniin haqamus dhiigni ilmaan Oromoo haqamuu qaba. Dhiiga keenya falma. Harkisar kanyaatu turee bara durii mudaa buusan qabneen si nyaatamoo jarreen lubbuun barattootaaf goota kaafufanii akkamiin dagateen misammuun keessanii nama abbaa kan keessa harka buuree cabsee. Wayo diina waliin nyaate irra tarkaanfate dhiiga lammii kan kee akka baangoo bitaaboo siingo yoomsii galaange hawwaana keenya ormata agarsiisu kanumaan agaboo haala gatasaasu muknis faala qabaa. Walmalees maal qabnaa haala gaansa doosaaf malee borsii ganaa muknis faala qabaa walmalees maal qabnaa haala gaansa doosaaf malee bornuu ganaa malee borsii ganaa malee bornuu ganaa malee borsii ganaa malee bornuu ganaa. Iyyin raayyaa ittisa
bittinneessaa federaalaaf poolisoonni warri wayyaaneef ergamtan saba Oromoo taatanii dhaamsa qabnaa maaloo akka nu dhageessanii oromummaa keessanis akkuuf yaadattanii kan iddoo isaatti hafus rabbiin malee hin jiru maal qaba yoo dhiistan ilmaan Oromoo dararuu alagaadhaaf ergamu alagaadhaaf fugguufuu maal hanga yoomiitti mee walitti ta'uun gufuu abbootiin qabeenyaas keessaa fala jirtanii kan irratti dhalattanii qabeenya irratti hortanii biyya keessan Oromiyaaf maaf quuqama dhabdanii dur akka gaabbiin taanii naftu bilisummaanii maalimtu mee gaaf tokko gaafa lafti bariitu qabeenyi keessan har'aa kun yoom kan lammiif birmatu kan darbe silaa darbeera kan boriitiif hayaannu hirbuu walii seennee qabsootti saabufnu eeyyeen lafeen barattootaaf lafeen gootowwanii yoo akka Oromootti dabneef nu haa waraananii alagaadhaaf ergamuun alagaadhaaf fugguufuun mee kanumaan haa ga'u walitti ta'uun gufuu qabsoon keenyatti haa fufuu injifannoon haa dhufuu eeyyeen akka nagaa wiinkoo nutus uumaa keetii galmaan nu ga'e yaa Rabbi.